Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Hoggaanii fi dallantee, hoggaanii fi aartee abaarsatti hin fiigin, keessattuu dubartiin ilmoo teessanii akka hin abaarre. Akkuma sanitti abbootiin illeen akka ilmoo ifii hin abaarre, akka walillee hin abarre, wahillee hin abaarre. Abaarsi kun khaxara guddaa yookaan hammeenya guddaa akka qabu Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam hadiisa adda addaa keessatti nuuf odeessee ture. San keessa hadiisa gartee Abi Dardaa Imaama Muslim gabaasa keessatti waan jedhe Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam: laa yakuunu la'aanuuna shufa'aa, warreen gartee nama abaaruu warra magantaa seenuu miti jee guyyaa qiyaamaa, walaa shuhadaa yawmal qiyaamaa, ragaallee guyyaa qiyaamaa namaaf hin bahanii jechuu. Akkuma sanitti abaarsi kun waan sababaa itti ibidda itti seenan namatti taha. Ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam dubartiidhaan waan je'en guyyaa tokko jechuudha: irra hedduu keessan warra ibiddaa yookaa ibidda seenuu ibiddattiin isin arkee jeen. Sun keessaa maaliif jennaani, tukthirna la'na jeen, abaarsa heddummeessitanii jeen. Sababaa itti gartee abaarsa heddummeessaniini ibidda gartee namatti sabachiisaa jechuu. Akkuma sanitti abaarsi kun yoonii fi bakka hin arkanne abbicha abaare san irratti deebi'a. Hadiisa Abi Dardaa odeessee Abi Daawud gabaasa keessatti Rasuul Rabbi alayhi salaatu wassalaam: tokkoon keessan hoggaanii fi gartee waa abaare, abaarsi kun ka'ee samii dhaqaa je. Samii kana hoggaanii fi dhaqe balballi itti cufama. Hoggaanii fi balballi samii yookaa hulaan samii itti cufame gad deebi'a. Dachitti gad deebi'ee dachii gama gartee mirgaa fi bitallee deemee bakkayyuu dhaqee yoonii fi abaarsi san bakka qubatu dhabe jechuudha. Abbicha abaare san irratti deebi'a jechuudha. Khaxara guddaadha. Akkuma sanitti hadiisa Abi Qilaabaa hadiisa Bukhaarii Muslim gabaasa keessatti Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam waan je'e: namni mu'minaa nama gartee mu'mina abaare akka nama isa ajjeeseeti je'e. Hadiisa dheeraa keessatti namni nama mu'minaa abaare akka nama isa ajjeeseeti. Abaarsi kun khaxara guddaa qaba obboleen Islaamaa. Abaarsa irraa akka iftiisinu isinitti dhaama. Assalaamu alaikum warahmatullah.